Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo mucha saawwan aannanii irratti mul'atu irratti xiyyeeffatee isin bira gaha. Mastisiin dhiita'uu xannacha aannan oomishu yoo ta'u, baakteeriyaan yeroo karaa muchaa seenuun fiixee muchaa weeraruun dhiitoo uumamudha. Mastisiin wal'aansoo baakteeriyaa xannacha aannan oomishuu qabatee fi saawwaa dhiitoo uumame ofirraa ittisuuf tattaaffatu gidduutti gaggeeffamudha. Saawwan hundi goguu qabu jechuunis jabbilee dhaluu isaaniitiin ji'a tokkoof elmamuu hin qaban. Kun ammoo oomisha aannanii itti aanuuf xannacha aannan oomishu kan qopheessu yoo ta'u, haala kanaan saawwan ji'aaf osoo hin elmamin turan yookaan gogan aannan hedduu kennu. Yaaliin kun yaalii dandamannaa saawwan dhukkuba saawwan aannaniif dhuma qophii aannaniitti kennamudha. Kun immoo dheekkamuu yookaan madaa'uu duraan ture kan balleessu. Madaa yookaan dheekkamuu qaama biraa waqtii gogaa yookaan caamaatti ka'uu danda'u irraati oolcha. Yaaliin saawwan guusanii waqtii caamaa yookaan gogaatti saawwanii kennamu yaalii madaa yookaan dhiitaa addaa muchaa fayyisuuf taasifamu irraati adda. Yaaliin ujummoo lilmee waqtii caamaa yookaan gogaatti saawwaniif yeroo taasifamu qulqullina eeguun barbaachisaadha. Kun immoo baakteeriyaan gara muchaa akka hin seenne gargaara. Yeroo kanattis saawwan sirriitti elmamuu qabu. Harkii fi muchis taanaan qulqullaa'uu qabu. Dhangala'aa farra jarmii yookaan huccuu laafaa fayyadamuun mucha afran qulqulleessuun barbaachisaadha. Huccuu itti qulqulleessinis gara kuusaa huccuu yookaan baaldiitti deebisuu dhiisu. Tokkoon gidduu muchaa afranii huccuun yookaan waraqaa gogaadhaan gogsuun barbaachisaadha. Gogsuu dhiisuun ammoo dhangala'aan farra jarmii fiixee muchaa irratti hafee madaan yookaan dhiitoon mucha irratti akka ba'u taasisuu danda'a. Fiixeen ilmoo yaalaa mucha keessa seena. Tokko mucha guutuu ujummoo fayyadamu. Achis fiixee muchaa gadhiisu. Maqaa saawwaa yookaan lakkoofsaa fi guyyaa itti yaalamanii galmeessu. Yeroo saawwii dhaltutti aannan elmamu faayidaa namaatiif hin oolu. Yeroo elmaa dheeraadhaaf jechuudha. Akkaataa aannan itti dhabamsiifamu baruudhaaf barruulee qoricha horii dubbisu. Saawwan dursanii kan dhalan taanaan yeroo yaalii ji'a tokko keessatti yeroon aannan itti dhabamsiisan gargar ta'a. Qonnaan bultoota aannan oomishanii fi amantaa seelii adii miilileetira 200 fi 50 taanaan tooftaa yaalii waqtii caamaa yookaan gogaa yaalamuu qabu. Yoo hammeentaan seelii adii saawwaa tokko kophaatti argamu immoo yaalii adda baasanii wal'aanuu saawwa seelii adii baay'ee qaban yaaluudha. Yoo rakkoon dhiyeessii jiraate elmuun dura meeshaa aannan sakatta'uun ilaaluun muchi kan yaalamuu qabu ta'uu agarsiisa. Tokkoon muchaaf ujummoo guutuu fayyadamu. Mucha tokkottu yaalame taanaan yeroo saawwan dhalanii akka hin daganne aannan muchawwan afran irraa elmame yeroo dheeraadhaaf faayidaa namaatiif akka hin oolle taasisu. Meeshaan furmaataaf faayidaa irra oolaa jiru sirrii ta'uu isaa ogeessa yaala beelladaan mirkanaa'uu yookaan sirriitti ilaalamuu qaba.